Abjuu kee irratti abdii hin kutin. Yoo abdii kutatte yeroo dulloomtetti hiriyoota kee kanneen waan jaallatanitti cichanii hojjetanii milkaa'an ilaaltee sun ana ta'uu danda'a ture jettee ofitti yaadda. Ogummaa kee hordofi, barnoota jaallattu baradhu, dirree si hin quubsine keessatti bara jireenya kee hin qisaasessin. Bara dargaggummaa keetii abjuu fi dandeettii ati irratti hojjechuu dhiiste yeroo dargaggeessa taatetti dandeettii qabda. Wantoonni ati hojjechuu jaallattuu fi ga'umsi itti qabdu ni jiru. Dandeettiiwwan sana guddifadhu, itti fayyadami. Gufuuwwan si mudatanis abdii hin kutin. Barrisuu kan dandeessu yoo hamma barrisuu dandeessu amante qofaadha. Dirree itti injifatamte keessatti lubbuun jiraachaa hafuu kee caalaa dirree itti injifatte keessatti duute awwaalamuu siif wayya. Gaggeessummaan caarraadha osoo hin taane itti gaafatamummaadha. Gufuu ganama si dhoofte galgalas deebitee si dhoofti taanaan sumatu gufuudhaa of eeggadhu. Jaalala dhugaa baqattee beektaa? Jireenya kee keessatti namni jaalala dhugaa si jaallatu jiraa? Nama sana hin dhiibin. Yoo kana hin taane namni sun jireenya kee keessaa bahee jennaan nama bara jireenya kee guutuu si barbaachisu gonkumaa hin argattu. Jireenya kee guutuu waliin jiraachuuf qaama tokko qofa qabda. Sigaaraan, alkooliin ati garmalee fayyadamte, qorichi sammuu nama hadoochu ati fudhatte akkasumas nyaata fayya dhabeessi ati nyaatte suuta suutan si balleessu of eeggadhu. Meeshaa ammayyaa'aa caalaa sammuu injifannoo qabaadhutii gara dirree seeni. Tulluun of beekee si duraa kufu tasumaa hin jiru. Akkasumas tulluun ati dhiibdee tasumaa si duraa kufu didu hin jiru.